Hayyeen nagaan araarri waaqayyoo lafa bakki jirtanitti isiniif haa ta'u akkam fayyaa keessanii jirtu galata waaqayyooti. Ani nagaa guutuun qaba waaqayyoof haa galatu. Isinis akka nagaa qabdanii abdii Kiristoos irraan qaba. Har'aa gaaffii namoota baay'ee gaaffii na gaafattanii tokkoon achirratti deebisuu irraa asiin yaada bal'aa ta'ee isinii deebisa jedheetaniin eessaa fiddee warri jettanii namoonni baay'een harlee kana kan na gaafattanii jirtu. Innaa kuni rifeensa kiyyaa kanaan dura itti hejjadhee jira argitanii eessaa argamaa kan jettanii gaaffii na gaafattantu jira. Innaa kunoo kana fakkaata yeroo bitamu kuni firee 42 dha. Miksiidha wal fireensa gurguddaa qaba xixinnaa qaba. Kunoo kana fakkaata. Beqaan akka hundi isaa kun firee 42 dha. Kunoo kana fakkaata. Kun amma fakkeenya qal'oodha. Kun immoo midiliidha. Kunillee qal'oodha, midiliidha. Kun immoo furdaadha. Fakkeenya yeroo rifeensa keessan hejjettanii roolii fufurdaa isaa yoo barbaaddanii kunoo isa furdaa kanatti fayyadamtu. Fufurdaa isaa yeroo barbaaddan jechuudha. Namoonni immoo miiksii barbaadan immoo kunoo miiksii jechuun giddu galeessa. Fufurdaas miti qaqallaas miti giddu galeessa ta'e immoo kanatti fayyadamtu. Akkasumas namoonni qaqallistanii qaqallistanii hojjetachuu barbaadan immoo kan akka kanaatti hojjetattu. Isiniin jedha kun firee 42. Firee 42 kana meeqaan bittee hojjettan gosa baay'eetu jira. Kanan bitee nuun appilikeeshinii nuun hanja'urraati. Nuuniin kunoo kana fakkaata. Namoonni nuunii beektu natti fakkaata kunoo. Kida. Nuuniin kunoo kana fakkaata. Appilikeeshinii nuunii irraan bitadhee gosa baay'eetu jira. Heerli karlii mata'ee gosoota hedduutu jira. Ani gosa biraan karlii go'us jira. Yoo barbaadde firee 25 illee jira. Fireen 16 illee jira. Fireen gara 50 olii illee ni jira. Isin garuu haala rifeensa keessanii irratti hundooftanii bitachuu ni dandeessu jechuudha. Birriin isaas immoo akkasuma adda. Akkuma baay'ina isaa akka kwaalitii isaa birriin isaa adda. Anamma kan ani bite riyaala Saudii riyaala Saudii jechuudha. Riyaala 59. Riyaala 59 nan bite. Namoonni gaaffii kana na gaafattanii gaaffiin keessan isinii deebi'eera je'een abdadha. Kana fakkaata. Akkasumas kan biraas immoo jira. Yeroo rifeensa keenya dhadhaa dibannu akkasumas immoo maaskii adda dibannu jechuudha. Yeroo dhadhaa dibannu yookiin immoo maaskii adda dibannu kunoo kana fakkaata. Inni meeqaan bitte jettanii namni na gaafattan baay'eetu jira. Fakkeenya gaafa heer kerlii kana gootanii namoonni qibaatiitiin gootan jirtu. Namoonni bishaaniin godhantu jiru. Kuni hin gogsaa. Akka maal jedhaman mataatti gadi gombifatan biyya keenyarra kaaksii. Akka kaaksiitti kan isin gargaaru immoo kunoo kanadha. Kan akkanatti rifeensa keessan keessa akkasitti gashitu haala kanaan. Dammoo kunoo kana bitee jiraani. Kunoo kana hani bitee jiru. Hair dryer jedha kan rifeensa gogsu jechuudha. Isa kana maalitti gootu kunoo kana keessa keessu kanatti gashitu asirraan akka laaftikiitti yaa'a. Kun akka laaftikiitti yaa'a. Anamma hojjechuun barbaannee malee hojjedhee jira kanaan dura viidiyoo isaallee ilaaluu ni dandeessu. As keessa gashitanii itti hiitu. Isan booddee immoo asiin itti qabsiistanii elektirikiitti yeroo isa kana qabsiistanii kunoo kana oonii irra yeroo gootanii bukaara qilleensa isinitti fidaa jechuudha. Rifeensi keessan hin ho'a. Haqee rifeensi keessan lallaafaa ta'a. Dammoo yeroo qibaatii faa dibattan faa
gogaasaa keessa akka nuu lixu warri barbaadan istiimii kana barbaadu. Istiimii jaama kuni istiimii anuunii irraa waan barbaadan sarchii gootanii bitachuu ni dandeessu. Akkasumas immoo meeshaa baay'ee na gaafattanii jirtu. Kunis jira hani yeroo isin kana gatii isaa isinitti hima. Riyaala 26 nan bite ani riyaala 26 nan bite. Riyaala 16 illee jira. Riyaala 30 wayiis jira. Riyaala 40 illee ni jira. Akka barbaadan bitachuu ni dandeessu isa kana jechuudha. Akkasumas kunoo kana yeroo rifeensa keessan akkasitti gochuuf jechuudha. Amma barbaanne malee itti godhee jira qibaatii yeroo dibattanii. Hatta fuulaaf illee ni ta'a. Kana inni kunis riyaala 16 hanga kana ani kanan bite riyaala 7 jechuudha. Birrii biyya jirtanitti akkaataama birrii biyya jirtanii Dubaayis ta'e Kuweetis ta'e bakka barbaadanii kunoo kanallee zayitiitti fayyadamee jira. Achumarraan xalabe warra rifeensa keessanii kunuunsachuuf karoora qabdan eessaa bitte jettanii baay'ee waan na gaafattanii keessarraan deebisuu tokkoon deebisuu hin dandeenye waan ta'eef kunoo kanas yoo barbaadanii hanga birrii 7tti jira, birrii 5 jira. Birrii yani yeroon birrii riyaala jechuu kooti kanan bitee jira. Akkasumas immoo kunoo kan rifeensa itti luucceeffattanii yeroo rifeensa keessan isti shaaworii gootanii kaatanii itti luucceeffattu jechuudha. Kunoo innis gosa qaba. Hanga ho'inaa waan akkasii natti fakkaata waa baay'ee qaba. Isa kana ani hanin bitee 900 riyaala 900 nan bitee. Warra na gaafattaniif jira hanga 75 illee jira. Darbee immoo demmo meetri hanga 60 hanga 50 ni jira. Quality isaan beeku sana. Garuu ani itti fayyadame dhugaa dubbachuuf baay'ee na fayyade baay'ee na gargaare. Rifeensi kiyya yeroo barbaadetti baasii baasuu hin qabu. Ofii koo asitti manatti itti hojjetadha jechuudha. Inna gaaffin keessan sinii deebi'eeran jira. Istishaawrii illee akkanuma bitee jira. Gatii isaa sinitti nan hima. Kunooti istishaawriin kana fakkaata. Keessi isaa akkuma suuraa kanarraa argitanii yaa'u argitu jedhee yaada. Kunoo kana fakkaata. Filaamoo 2 qaba. Kabiraas akkanuma gosuma tokko agaruu filaa 2 qaba jechuudha. Kanoo filaa 2 qaba. Yoo barbaadanii iddoo onlaayinii irraa yoo isin fakkeenya appilikeeshinii gadi buufattu appilikeeshinii isaa gadi buufattaniiti immoo madaamii keessanitti argisiisachuu dandeessu. Yeroo xalabattan yeroo manatti sinii fidan bakka fe'eeyyuu haa ta'u delivery'n jira. Delivery yeroo sinii fidan immoo gatii kaffaltan qabdu. Isa kanaaf dirqama kaffaluun intiin ani fakkeenya riyaala 22 kaffalee as bakka jiru fagoo iyyoo hin beeku ani maal eessa akka ta'e. Kooddii an jedhanillee leefuun dhagaa ani kooddii sana hin beeku. Namoonni xalabattan jechuudha. Waan barbaadanii xalabattan madaamii keessanitti hima. Maaliif isaan araboonni kooddii qabu. Kooddii ittiin sinii fidan. Kooddii ittiin sinii fidan sana yoo madaamiitti himtanii amma isin yeroo xalabdan birrii ittiin kana xalabdan birrii delivery itti kaffaltu. Garuu yoo madaamiin sinii xalabde immoo yookiin immoo isin appilikeeshinii waashaas appilikeeshinii wayii tokko jira han kooddii sinii kennu. Kooddiin egaa akka persentii qaba. Persentii 15 isa xalabdan sanarra persentii 15 gadi qannasa. Darbee immoo yoo baay'ee bittan hanga 500 600 yeroo bittan immoo hanga persentii 18 oliitti hanga 20tti isinii hir'isaa deema. Yoo isin madaamiitti mattan yoo isaan kooddiitti naagu yoo jettan
garuu isin yeroo xalabattan aadi akkuma xalabattaniitti delivery qofatti dabaltu. Gatii manatti isinii fidan bicha itti dabaltu jechuudha. Akkasumas immoo akkamiin xalabatu haala itti xalabatan natti himii jettan immoo dhugaan beeku. Maaliif xalabuu isaan beeka malee akkaataa itti xalabatan isin argisiisuu hin dandeenye. Sababa isaa immoo iskiriin riikoordii viidiyoo akka itti hojjetan hin beeku. Ani amma fakkeenya bilbiluma kanaa bichaan qaba. Namoonni baay'een bilbiluma tokkoon haala akkasittiin xalabdaa akkas jedhanii sitti argisiisuu danda'u viidiyoo waraabanii. Ani garuu viidiyoo sana waraabuu hin beeku. Inshallah waaqayyo jedhamoo gara fuulduraatti yoo barii hin beeku malee akkamittiin xalabatu waan jettanis jirtu. Isammoo isinitti argisiisuuf hin dandeenye ani. Ijoollonni viidiyoo kana dhaggeeffatan immoo akkaataa itti iskiriin riikoordii jedhamu sana itti hojjetanii nu barsiisuu dandeessu. Ammaaf hin beekne gara fuulduraatti immoo nambara himkiin tarii jechuudha. Nambara jedheenna yaada. Inna oduu isinitti dheeressu gaaffiin keessan hunduma keessanii isinii deebi'eera jedhee yaadaa jira. Kanatti aansuun immoo viidiyoon kiyya yoo isinitti tolee warri maatii kiyya taatanii laayik sheer naa godhaa isiniin jedha. Warri immoo maatii kiyya hin taane immoo sabiskiraayib godhaa maatii kiyya ta'aa isiniin jedha. Kabajaan isiniin gaafadha. Warri na hordoftan immoo waaqayyo isinaa eebbisu isin galateeffadhaa guddaa galatoomaa isiniin jedha. Yeroo gaarii turtii gaarii isiniif haa ta'u. Chaaw nagaantu.